namee jalqabuma rakkanna dhibeenan isne ilmi dhiiraa tokko shaamarree geesse tokko akkamumatti nuufti galchan jedhame saalli keessan adda simmeetii qabdu maalidhaan akkana booda immoo jireenya keessan akka dhabdan hin beektani ashama akkam jirtu hordoftoonni qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jabeessaa kalameewwan ku jirtu mitire nagaa keessanii isse baay'een sin jaalladhanii muu sinin jechaa jechuudha. Egaa markeeni nuti nama gaarii ta'uu isaatiin beekna. Nama deeggaraa yaada qabeessa ta'uudhaan beekna. Hamma immoo ofiisaatiif iyyuu rakkoo keessa galeetoo jira jechuudha. Intalli yeroo darbeeyyuu qoricha obaastee waan ishiin goote argitaniitoo jirtu jechuudha. Amma immoo haadha manaatti waan ishiin agarsiiste hin beeknu suura wayii diitii gooteeti ta'uu viidiyoo diitii gooteeti ta'uu hin beeknu nuti jechuudha. Baasawii jechuudha wanti isin beekuu qabdan yeroo amma yeroo teknooloojiiti ammayyoomeera jechuudha. Suuraa jechuudha gara viidiyootti jijjiiruun hin danda'ama jechuudha. Yookiin immoo gaafa isa wajjin jiraachaa turte qoricha irribaa sana kennuu jalqaban yeroo hamma immoo jechuudha waan tokko si irraa barbaadu taanaanii qoricha irribaa bishaan keessatti naqanii si baasu yeroo abbaan suni raafee akka barbaadetti waan barbaade gochuu ni dandeessi jechuudha. Amma intala kan akkasitti nashaggan jechuudha. Qoricha irribaa kennitee fudhattee bukkee ciiftee viidiyoo waraabdeetu ishiriyaa kanatti deebistee yookiin immoo jaalallee markeetti agarsiisteetu amma immoo qewwixechaa jira jechuudha. Jalqaba irratti iyyuu jechuudha. Beeziin iyyuu jechuudha. Markee kanaa fi amanamtuu miti akka kootti jechuudha. Yeroo sadii qalabatii kaa'uudhaaf jedhee jechuudha. Nama bakka inni bakka sapiraayisii gochuudhaaf qophaa'etti yeroo sadii nama dideedha jechuudha. Maal akka ishiin barbaaddu illee hin beeknu jechuudha. Yaada isaa hin hubattuuf isa dhugaan siniin jedhe fageessiteef jechuudha. Hin beektu jechuudha. Markeenis maal jettee intala kanaan ofitti fiddee dura isaa jechuudha. Isa dabarsitee yaadatta miti isa ta'aa ture yaadatta miti wanta gochaa turan gaafa yuutuubiin keessa moqqeechuu didee jechuudha. As baatanii wal cirtanii wal boccoortanii immoo erga jettanii immoo akka namni baataniiti immoo jechuudha waraaramne jettaniitu weenii keessanii bubbuufattanii achi booddee keekii keessa mummuratanii essee araaraman jennee moo namoo kolfinee moo viidiyoo tokko moo jennee moo ganama isaa moo lafarra wal gottottu jechuudha. Akka hadurree hantuuta argatte maalidhaan jedhe. Egaa akka markeen jedhutti waan iyyuu jedhamti ishiin kunis jechuudha. Iyyuuni wanti ishiin irratti taasiste waan addaatidha. Maal akka ishiin agarsiiste beesitti hin beeku ishiin immoo naamanuu hin dandeenye ani immoo eenyummaa kunan beekaa qulqullummaa kunan beekaa isa kanaaf iyyuu nan bilbilaa fedhe gaafa inni bilbila jalaa kaasuu didde kaa ishiin haadha manaan jechuudha. Jalaa kaasuu gaafa ishiin diddu mana ishee dhaqee balbala reebee gaafa balbala reebu saaqamuu gaafa diddu dhuma gubbaarratti ishiin saaxxee maal barbaacha dhuftee iddoo koonga'in siin jenne ennaan bilbila maaliif na jalaa kaasuu diddee ennaan hin fedhuu hin barbaadanii haasa tokko si faana taasisuu hin barbaadu jennaan saaqina jalaa olan seenaa ol seenee bayi mana koo keessa maal fuutaa ani sirraa fagaadheetoo jira wanta ta'eef hin fedhanii homa tokkoyyuu jennaanii dhugaa jiru baruu hin barbaaddu jennaan bareetoo jira jennaan anaaf immoo baruu akkati qabduun barbaadaaniifate adda bahuu dandeenya. Isa kanaaf iyyuu dirqama waan ani siin jedhee tole naan jechuu qabdaa jedheen jechuudha. Ishiin immoo dirqama hin qabu bakka waan hin baruu qabu bareetoo jira jireenya koo keessa naaf bayi nagaattan jiraadha boqochuun barbaada rafuun barbaada jettee jechuudha. Yoo ati didde immoo zabanyaa waameenanii asiisi baasaa jenna waamee een jechuudha. Sana booda hegaayii hin dhaqan jechuudha intala bira. Hin dhaqan gaafa intala bira dhaqanii balbala rukutanii eenyu jettee beekteetti fakkaata hojii ishee waan beektuuf jechuudha. Boodarra jala saaxxee gaafa jala saaxxee ola seenee maalidhaan natti hojjechaatu jirtu natti gochaatu jirtu jennaan maaliin godhee jetteen jechuudha. Maalaan godhee jettaa maalitti agarsiiste ishiitti lammata baasiitti natti agarsiisi gaafa hinni jedhu jechuudha. Ishiin kun immoo nan barbaachisu arguuni jettee jechuudha. Dhugaa barbaadda taanaan atiyyuu jechuudha. Nama kana faana ta'uu barbaadda taanaan jechuudha. Erga hinni natti agarsiisi jedhee argeera maal wajjina barbaachisa maaliif jetta wajjin maaliif argitee dhugaa irratti hundooftee jechuudha. Jaalala keessa nu'istanii hin jiraanne siin jechuudha. Maaliif gara gaalaatti seentanii jechuudha. Ilmaan talan dhaalle qo'amee kan hin jedhan. Maaluma inni isin akkanas baatanii nu jettan
Maalidha nuti isinitti boqochuu viidiyoo keessan ilaalee fataa jechuu barbaanna nama madaamii keessatti dadhabnee dhufne sinasii wal ciftu jechuudha. Maali meeqa dhiironni buttaa jiraa kun immoo jechuudha baazawee baay'ee jaallatamu. Amantalli kun amma kan ishiin boolla qottee as kaattee achi kaattuuf immoo jechuudha isaan argachuudhaaf aniif inni waliin an harkatti tolleerattee ishii beezii kana yookiin immoo beezaa kana jireenya ishii keessaa baastee wajjiniin ta'uuf immoo jechuudha kan viidiyichi waraabame malee sababni maalidha ree jennee yaannare hin ta'uun immoo hin ta'u waan baay'ee waliin dabarsanii dhufaniiru wal bocoqas araaramaas dhufaniiru jechuudha. Kanaaf iyyuu ati willik jettee keessaa ba'uu qabdamma. Karaa kee qorichaan deemu kee dhaabi. Maanni dubartoonni magaalaa Finfinnee kun maaltu si yaabbatee sin gubamuun siniin jedhame mixa wayii sin keessa jiramu. Mixa wayiitu miila keessanii as hoolee sin gubamu maalidhame. Inni sinii dhiira boqonnaa dhoowwitanii jireenya inni eegale keessaa wixxir gootanii baastanii gaahila inni qabate keessaa buqqistanii baastanii kan keessaan godhachuuf inni sin dhamaatan kun akkamidha. Natti agarsiisi jedheen rakkoo biraatu uumama natti agarsiisi jedhe. Ani waan isitti agarsiisu hin qabu dirqamas hin qabu ishiitti immoo agarsiiseera. Ati immoo ni beektaa innaa wanti hin beeku tokkollee to hin jiru. Ani eenyummaa koo sirriitti nan beekaa waan hin godhe nan beekaa innaa maalidha bakka dhiisii wanti ta'e ta'eera wanta ta'ee fi omaa gochuun hin danda'amu wanti ta'e maali jedheen. Wanti ta'e maali natti medhe tasgabbaan jira of dhaggeeffachaan jira sirraa moo deebii barbaadan jira jedhi waan jettu ennaani beezaan immoo as garagalte ani jireenya keessan keessaa galuu hin barbaadu akka barbaaddan wal gochuu dandeessu garuu ana as dhaabadhee ciqinciqeen barbaadu bakkan deemu nan qaba ishiin kunis bakkan deemu nan qaba ishiin sunis bakkan deemu nan qaba jedhees akka isaan deeman hin beenu nuti jechuudha. Kanarratti egaa ati tasgabbaay dhugaa kiyya baasuun qaba. Osuma jechaa jiru itti muutoo diddee jechuudha. Itti muutoo diddee jalqaballee innillee maal jedhee ani amman barbaade waan fe'e yoon ta'eera ta'e waan tanarratti ga'u yookiin immoo waan hin hojjedhe nan beekaa nan hubadhaa nan yaadaa maaliyyoo ta'e. Kanaafiyyuu anis immoo qulqulluu ta'uu koo bichaan of amansiisa. Isa kana dura ishiin goote sana dhiiseeraafi jedhee jechuudha. Jireenya gaarii ta'e yookiin immoo nagaadhaan annama gaarii seenan gaafati dhuftu si simadhee har'a garuu ati kanarratti yaaddetoo jirta. Isa kanaafiyyuu akkati immoo wanta jiru natti agarsiistuun fedha barbaada. Annama akkanaa sin seenin ture akkati amina dubartii amtuu taateen fedhu hin barbaannes ture. Erga immoo akkas ta'e immoo haa ta'u jennaani maal hojii fiddee dhufte kutaa koo keessaa bakka jireenya kootii ani boqochuun barbaada arrafachuun barbaada fataa jechuun barbaada. Maali bu'aa bayii isa kan baataniit lafa isa kam deemtaniit viidiyoo keessan daqiiqaa 23 waraabbattaniit ittiin fataa jettu nu taataniis nutuu hin jenneen arrafannaa booda jechuudha. Wanta to amma sin agarsiisa jedheen jechuudha. Ani poolisiitti waamas eegaa akka inni akkas ta'aa jirutti jechuudha. Amma meeyyuu ababbaluun hin barbaachisu dhugaan siniin jedhe dubartii jireenya keessan jeexxusi dhiira jireenya keessan jeequsi. Inni kan siniin jedhu boruu ishiin akkasumatti nama kadhachuu beettiin akkasumatti nama kadhachuu beeka malee wanti inni fidu hin jiru siniin jedhaniiti jireenya keessan keessa galaniitoo bukeessu jechuudha. Jalqaba gaafa wanta tokko dubartiin tokko yookiin immoo ilmi dhiiraa tokko jireenya keessatti tarkaanfii fudhate sinis irratti tarkaanfii fudhattanii achumatti dhaabsisuu baannaan jechuudha. Gatii guddaa sin baasisa laga guddaa sin ceesisa jechuudha. Irmijaa fudhachuutu sin barbaachisa. Wakaba yoo barbaachuu baattan jireenyi keessan akka hin jeeqamne yoo barbaaduu baattan jechuudha. Garuu barbaadu taanaan wacuu barbaadu taanaan akka dheeratu hojiidhaaf taanaani rakkoo tokkollee hin qabaatu jechuudha. Rakkoo tokkollee hin qabaatu. Maaliif innaan hojii hojjechaa jirtu waan ta'eef jechuudha. Isa kana dhagaayee dirqama waan jalqabayyuu fuudhee kan ba'ee booda jechuudha. Ittu taalee ishii qabe ka. Ittu taalee ishii qabee maal gochaa jirtu midhaan jedhee haala simmeet hawwii ta'ee jechuudha.
nagaan qabdan jettee immoo beezii walirraa qabdee haala sanadhaanii booda walirraa baanii ka'anii tokko balbala baanii siniin jechuun jaalladha. Kaayisattaan immoo wanta ta'ummoo hin beeknu ani dhugaa dubbachuudhaan marki baay'een jaalladha. Baay'ee jechuudha. Aarsaan inni ruuttaa kana kaffalaa ture haddadha jechuudha. Damoo ruuttaan deessi dhaqeen eebbisne moo maalidha qwame moo viidiyoodhaan hala dhaqe laata? Viidiyoodhaan hala dhaquun oolu jedhee shakkana. Inna malee gaasheedha, obboleessadha, waadaa galeeraa fi waan baay'eedha jechuudha. Amma garuu gaaddasi isaan wal biratti isaan hin argine siniin jechuun jaalladha. Booda hin araaramtu fataa jettu zanaa jettu oma rakkoon hin jiru. Nimmoo markee qoricha bishaaniidhaan si obaaste viidiyoo sirraa waraabdee isaan si argachuudhaaf jetti jechuudha. Akka iyyuun ishin jedhamtu Buruukee fi mannu Haymii irratti raawwatte taasistes irrattis raawwachuudhaaf jechuudha. Inna dammoo jechuudha dhiirri buttaa jira taataariidha. Taataarii jechuun immoo hojjetaa jechuudha. Kanaaf iyyuu kan barbaadamtanii kan qorichi isinitti godhamu kan wanta isinirraa eeganii jechuudha. Kan isin xoolessan kanumaaf malee wanti biraallee hin jiru jechuudha. Ekin waa biraan iyyuu jechuudha. Haadha manaa isaa ganneennaa Hermeellaa arguu kaleessa jechuudha. Sinjeeqee wal bira buluu fi maal ta'uuf jettee ishinillee kinoo haala kanadhaan jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee nama gaddisiisa wanti isin gochaa jirtan. Garuu oma gochuun hin danda'amu. Kaayii beezin immoo yaada isaa hubadhuu fi gara laafummaan isa akkas gochuu danda'a waan ta'eef siin jechuun jaalladha. Yeroo hundumaa nu taaleena dubartoota irraa shamarran irraa hin bareedu. Jaalala keessan immoo jechuudha achi maatii faana waan ta'ee hiriyaasa sana faana waan ta'een godhinaal sillamaan duwwaan jechuudha. Walis dhudhungatina miidiyaa irratti akkana baatanii warri miidiyaa irratti wal arraabdan jechuudha. Achi nurraa fagaadhaan nurraa deema. Gaalli keessan lamaan bulu jaalalli keessan lamaan bulu. Bakka hundumtuu hin gaannu.